Erga YouTube jalqabee ji'a 8 gahuu fi viidiyoo kana keessatti 1000 guutuudhaaf subscribe tokko qofatu hanqate. YouTube keessa seenuun Muraadmoo Production yookaan Muraadmoo jechuudhaan itti barreessuun subscribe yoo gootan 1000 yeroo jedhu ni argitu. Live count waan ta'eef jechuudha. Achumaan maamila koo ni taatanii akkasumas immootuu anas ni deeggartu jechuudha. Wow, 1000 guuteera, congratulation naan jedha, namatti tola. Galatooma, namatti tola. Kun guddaa ta'eeti miti, garuu yaa hin jiraami nama gammachiisa. Karoorri koo ji'a 4 keessatti 1000, waggaa tokko keessatti immootu 10,000 guutuudha. Ji'a 7 fi guyyaa muraasa keessatti 1000 guute, ji'oota shaniin qaba. Ji'oota shaniin kanniin immootu sirritti hojjechuudhaan yoo Rabbi jedhe 10,000 ni geessinaa wajjini inshaa Allah. Karoora kiyya galmaan ga'uu keessatti immootu support na godhaa, na cinaa dhaabbadhaa. Sagantaawwan garaagaraa, kitaabota seenaa namatti tolu qabannee waan dhufnuuf nu waliin turaa, nu waliin taa'aa, nu waliin dhaabbadhaa. Hedduu takka galatoomaa.